Maashaallah tabaarakallaa hojii kiyya kana fakkaata. Waliin nyaanna. Lafa hojjetaa. Lafa hojjetaa. Lafa dura isin harkaa uumuu abbaan dubbata. Bakka dhiisa. Amma kun dinnichaa itti naqaara. Goomana naqaara dinnichaa. Kana fakkaata. Baala sirriitti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya dhamaan isinitti fakkaata. Obboleettiin tiyya mana jirtu hoxii ijaaraa. Hoxii anu ijaaru misiraa fi goommana olii ilaalla. Akkasii obboleettiin tiyya gadi baateetti amma isin jirtu waliin je'ee bu'edha. Yaalaa sirriitti nu daawwadhaame. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaayis maal isinitti fakkaate wallaahi akkam nagaa fayyaanaa jirtanii nagaallee irraanfanne obboleettiin tiyya jechuudha. Har'a akkanatti mee si affeera naan jette ofumaa si affeera naan jette illee ani hin jenneen illee ofumaa si affeera har'a si affeeruu barbaada naan jetteetini manumatti qopheessite garuu waa hundaa manatti qopheessite amma isiin nyaata gooraa jirti nyaata fidaa jirti kichiniidhaa nyaata fidaa jirti jedha. Amma maal naan jedhe amma nyaata isiin hojjette kana yeroo isiin dura hojjettullee isiin waraabbatte isin jettee waraabdeeti cadhifteetuma waraabde isiin akkam jetteetuma waraabde kam isiin waraabde kana irraa achi fuudheetiin waan isii godhe beeytanii. Waan sii godhu amma yoo isiin qopheessiteetiin kootu nyaadhu naan jette, ani suuqii ture, suuqii jira jedha. An amma yoo isiin nyaadhu jetteetiin na waamte, waa gudii tokko isii godhu hida. Gudiin an isii godhu maaliin? Prankii irratti hojjedha. Prankiin an isii irratti hojjedhu bakka huma walumaan laaltan. Haga isiin boottutti jechuudha, ishii boochiseetiin prankii ajaa'ibaa irratti hojjedha. Prankii an irratti hojjedhu walumaan laala. Daa'ima waan taateef yoo xiqqooma tuqan hin bootti jechuun, boottu boottee garuu irratti hojjechuu hida. Waan feete haa taatu, irratti hojjedha. Amma irratti hojjedha jedha. Isiin waan naan jedhu, isiin meeshaa ol guurataa jirti kunoo. Isiin meeshaa ol guurataa jirti. Isii oka'eetiniin, isiin hin jirtu, isii oka'eetiniin an amma saaloonii seen. Isiin immoo maal jettee yaaddisiniif fakkaatti? Wanna an suuqii jiru seeti. Suuqii jirtii jetteetiniin yaadaa jirti. An garuu suuqii hin jiru. Ka isiin qopheessaa jirtu kana waraabaa jira. Hin dhufa kiyyallee naan jedhaa turte. Kiyyaan an waan dhufu natti hin fakkaatu. Inni isaan nu bira hin dhufu. Maaliif? Dalagaan isaa itti guddata baay'iseetiin waan ta'eef nu bira dhufu. Isiin garuu miskiinni tiyya maal jette isiniif fakkaate? Amma bakka har'a misaa mirxii sii go'a jetteetiniin eduma gaa qaalii naa waadaa naa galte, amma misaa hojjetaa jirti. Amma kunoo meeshaa akkana taala kanaan asitti guuratteetiin hin jette. Reefillee isiinuu ka waraabduu arge, isiin hoo akkanumaan isiin ka waraabde garuu akkanallee yaadditi miti. Daftee waan akkanaa hin yaaddu, beeytanii, waan hin beeyneef daddaftee waan akkanaa kana hin yaaddu isiin. Waan akkanaati, hin boottii, hin aartii, wanna biraa homaan hin gootu. Bakka akka boochisee geesseetiniin bakka surprise jedhaanii akkanumatti haa barattuu fi garuu oo ani akkana go'ullee kiyyaa hin aaraa, mucattii daa'ima akkana goota naan jedha. Kanaas haa barattu faa, maal, addunyaan bar oluma guddataa deemti malee gad xiqqaataan deemtu. Isin immoo wannoo naa ja'a, isin natti hin aarinaa ishii, maaliif isii siif jetteetiin akkanatti xaartu ati irratti prankii dalaydan jedha. Prankii haa barattu, bakka haa barattu waan jedheetii isinii hadaraa ka sirritti naa laalaatiin hin ja'a. Yoo namni nuun laalle hojjennee akkana namni nuun laalle, isiin waan hin beekneef hin aarte. Kunoo namni namaan laalu maaliif hojjannaa naan jette jechuun, namni gizee tokko laalaa odoo dalagaan keenya itti tole sirritti laalaa hin hojjannaa, homaan yaadin ja'a. Isi kunoo namni nuun laalu hin dalaguu naan jette. Waan akkanaa kana isima jajjabeessuuf, isima haamilee itti go'uuf, akkuma isin hin jibbineefi baqa waan ta'eef isin laalaa, share, subscribe nuu go'aatiin hin jedha. Akkanatti dalaydee ofumaa kanas ofumaa hojjette. An akkuma tasaa amma hoo gara suuqii yoo dhufu argeetiin hin jedhin, isaan hin geenne jee hoo dhufu, edaa isin kana sirreessuuf misaan irraa tursiiste. Amma sa'aatiin misaan tureetiin hin jedhe. Kanaafi keessa keessa kiyyallee nama gara dalagaan deebi'aan jira jeellee hin yaadu. Akkana isiniin jedha, hordoftoota kiyyaa, haala kanaan naa laalaa. Prankicha immoo viidiyoo kanarraan isinii gadi dhiisa. Isa viidiyoo kanarraan gadi isinii dhiisa. Viidiyoo kanarraan prankicha gadi isinii dhiisa. Ishii dhakee, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Nagaa naa ta'a, isin jaaladha, isin kabajaa iddoo guddaa isiniif qaba. Obboleettiin tiyya cimtuu, maashaa Allah tabaarakallah, haala kanaan iddoo nyaataa bareechiftee sirreessiteetiin hin jirti. Bakka amma kana fakkaataan isin jedha. Ishii nagaan naa turaa. Nagaarra naa turaa, rabbi isin haa tiisu, garuu na irraanfatinaa, ishii na irraanfatinaa. Akkanatti tsadaa gooteetiniini. Wannoo jetti, wallahi cimtuu, wallahi haga ani hin yaanne oli isiin bataami cimtuu jechuun, ani wanni akkana waa beeytu iyyuu hin seene, isiin maasha Allah tabaarakallah badaa cimtuudha. Kana akkana sirreessiti, mana seeraan sirreessiti, baxaam itti seeraan sirreessiti mana. Rabbi isii haa guddisu, maasha Allah tabaarakallah. Waan akkana kan isin ja'a, ama bakka jalaa deema, amma booda ka gudii isii go walumaan laalla. Akka isiin boottullee, waan isiin taatullee, akka goonullee, akka go'ullee walumaanii laalla. Ishee, okay, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.